Yaa ijoollee Islaamaa bakka jirtanutti barnootaan jabaachuun dirqama nurratti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eebba markaza Daarussalaam Caffee Jannata. Gaafa Diisembarii 9 Zoomii fi Yuutuubii, Feesbuuk, akkasumas gaafa 10 TikTok irratti sa'aatii 9:30 akka Itoophiyaatti salaata asrii booda kan wal arginu ta'a. Maar mustaazonni irratti argamuun hirmaatan keessaa muraasni isaanii Sheek Amin Ibro, Munashid Najjaash, Sheek Abdalla, Ustaaz Mikael, Sheek Ismail Durri, Sheek Jamal Haji, Sheek Abdussalam, Sheek Mustafa Harawwe, Ustaaz Abdul Karim, Sheek Abdosh, Sheek Jamal Siraaj, Sheek Muhammad Ali, Munashid Abdalla Muhammad, Munashid Mikael Ismail, Abu Yaasir Jimmaa fi Sheek Riyaad Gammadaa kan irratti argamanudha. Maaram irraa hin hafamuu, hin hafinaa, irraa hafnaan salphinaa siniin jenna. Beellamni keenya gaafa Diisembarii 9 fi 10ti. Nagaan nuuf kottaa, hawwiidhaan isin eegna. Galatama. Barataniitiin hojjechuun mataansa kana khidmaan diinii tajaajilli hawaasa.